Hayya gattaa'e. Koo gattaa'e Mahammad. Mahammad ulaa jalaa ka'i. Mahammad ka'i ulaa jalaa ol deema. Mahammad. Yaa Rabbi yaa Allah duba mee akkamiin godhan. Maal ta'e duba maal ta'e maalittiin beekamee waan inni ta'e aboo mee maaliin godhaaf. Maama gattaa'e bineensa jiru gattaa'e. Gattaa'e gattaa'e. Mee bira dawwalu. Mee bira dawwalu. Dhiisi dhiisi. Maal ta'e dhiiroo. Maaltu ta'aa jira? Koo kiniina haa dhugii dintaa. Koo dhugi kiniina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa jirra jirtu isiniin jenna. Arrallee Maamad yaa Rabbi yaa Allah Maamad Maamad yaa Rabbi mee akkamiin godha duuba Maamad yaa hordoftoota keenya kunoo akkuma argaa jirtan kophaa tiyyaan mana kana keessaan jira Maamad haakima geessee irraan tana ganama dalagaan na biraa kutetti dhukkubee gisee kunoo na fideen kunoo akkana dhukkuu jira mana haakimaa geessinaan abbattee uummanni dawaa akkanaan beenu naan jedhanii mee akkamiin godhan reediillee irra dawwaleetiin dadhabe Maamad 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 yaa rabbii kiyyee mee duuba eenyuun itti yaama yaa boon nama garri Maamad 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 yaa rabbi yaa Allah Maamad Astaghfirullah alazim yaa rabbi akkamiin godha duuba meen Maamad Way reediin tokko irra dawwalullee yaa rabbi na jalaan kaasu akkamiin godha meen akkamittiin eessattiin argee mee irra dawwala yaa rabbi. Yaa Allah yaa rabbi haali kamii akkamiin godhan. Maamad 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 yaa rabbi Maamad mee akkamiin godha duba Maamad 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 Karaa Maamad maal taate maal taate Maamad dubbadhu. Mee akkamiin godha yaa rabbii haaliqan Maamad Maamad yaa rabbi manni hakimaa kun dawaan qabnu naan jenni mee akkamiin godha yaa rabbii haaliqa dawaan inni fide kiyyaa hordoftoota keenya kun akkuma gartan dawaa mana hakimaa geessee dawaa kan akka nan yoo kanarra fayyee qofaas naan jenni kana achi Maamad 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 ana leello Maamad Maamad yaa rabbi kan miidhamaa gortamee akkamiin godhan Maamad bismillah mina shayxaan rajim Maamad meen ganama nagaan na biraa kutee akkamiin godha yaa boo Maamad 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 hodhu bishaan Maamad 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 gattaa'e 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 Maamad hodhu bishaan. Ko. Eenyuti? Ana leelloo. Leelloo. Maamad. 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 Allah. Maamad. Mee kamiin godha? Wallahi. Maamad gattaa. Maamad gattaa. Waa. Maamad. Maamiyyee Maamad. Maamad gattaa. Maamad gattaa. Gattaa bishaan si ta'e gattaa. Gattaa. Eessa rukkubu jira? Eessaas rukkubu jira? Ati eenyu? Ana leelloo. Eessa rukkubu jira? Fuula waraabii isaa dhaqadha. Yaa haalika kiyya. Maamad. Maamad. Gattaa'e gattaa'e. Ana leelloo gattaa'e. Waraabii isaa. Maamad. Gattaa'e yaa maamad gattaa'e. Yaa Rabbi mee akkamiin godhan? Maamiyya gattaa'e. Gattaa'e eessaas rukkubu jira? Allah nan ciniini. Eessaas rukkubu jira? Ciniini. Sichini eessaas rukkubu jira? Ha nan ciniini ni ta'a. Ha ha gattaa'e. Nan ciniini ni ta'a. Sichineenu. Eessaas rukkubu jira? Yaa Rabbi akka nyaadamaa godhatamee akkamiin godhan? Nan ciniini. Waraabii. Allah waraabii. Yaa Rabbi yaa Allah. Allah waraabii. Mee ma Ijoollee irra jawwaala maa cufata yaa boomee waggaa ta'an osoo hojii tatteenya. Allah waraabii. Maammat hoo dhugi bishaan. Maal taatee as dhukkubu jira? Waraabii. Maammat Deemulaa bari ni ba'a. Sirraa hin bana eessas dhukkubu jira? Maal taate? Maammat mee akkamiin godha duba yaa booma? Mee akkamiin godha yaa boo? Hoo dhugi kiniina kana Maammat. Hoo kiniina kana dhugi. Maammat kiniina dhugi kiniina. Hoo kiniina dhugi. Hoo dhugi kiniina. Nan ciniini. Hoo kiniina dhugi hoo. Nan ciniini ni ta'a. Sin ciniinu. Ni ta'a nan Sin ciniini. ciniinu hoo. Ni ta'a nan ciniini. Hoo kiniina kana dhugi kiniina. Hoo Ni ta'a nan ciniini. kiniina kana dhugi hoo dhoo. Nan ciniini ni ta'a. Yaa Rabbi. Hoo maammi. Hoo dhoo. Ni ta'a nan Hoo kiniina kiniina. Ni ta'a nan ciniini. Mee akkamiin ta'a? Nan ciniini. Haa hoo kiniina. Kiniina kana dhugi hoo dhoo. Udaa udaa waraabii qabu. Mee akkamiin godha yaa boon kophaati jemee harkaan naan dhumu akkamiin godha yaa Rabbi. Lallaalee. Sillaan hoo kiniina kana dhugi. Hoo dhugi kiniina kana. Allee loree seeyi maal naan jetta? Allee loo. Maamada waraabessaa miti hoo. Mee akkamiin godha yaa boon? An qabuun danda'u inni kun dhiiraa mee akkamittiin qabuu danda'a? Maammatti. Hoo kiniina kana dhugi kiniina dhugi odoo. Hoo kiniina kana dhugi. Sillaa loo kiniina dhugi siraan achi ilaalanii. Hoo sillaa dhugi maammatti. Yaa Rabbii haalli kan akkamiin godhamee? Maammatti. Eessa dhukkub jalatti himi? Reejira dawwaluu? Reejira dawwaluu? Allah. Maammatti. Allah. Allah. Gattaa'e haa? Gattaa'e. Sin jiru nu gattaa'e. Lallaalin bakka. Lallaalin achi garagali. Maal ta'e dhiiroo inni? Achi garagali. Achi garagali. Maamma sitti illee addu waan taate natti himi. Achi garagali. Achi garagali lallaalin. Wuu wuu. Maammatti. Ulaa banii hin deema. Haa sirraa hin bana maal ta'a? Oo kiniina kan dhugu sirraa hin bana. Kiniina kan dhugu odoo. Ulaa banii hin deema. Ulaa banii hin deema. Eessa dhayita? Ulaa banii hin deema. Eessa dhayita? Ulaa banii hin deema. Eessa dhayita? Ulaa banii hin deema. Ulaa banii. Eessa dhayita? Eessa dhayita? Ulaa banii hin deema. Banii banii banii. Lallaalin. Maal seeta? Sillaalu maal seeta? Maammatti. Lallaalin. Maammatti. Kun akkuma argaa jirtan lallaalin naan jammee maal godheetiin laalameen? Allah guyyaa rabbi. Gattaaree duratti hin dabalaa gattaa'e. Gattaaree duratti hin dabalaa gattaa'e haa dhufu. Maama gattaa'e. Mana jala bili. Hayee gattaa'e. Koo gattaa'e Maammat. Maammat ulaa jalaa ka'i. Maammat ka'i ulaa jalaa ol deema. Maammat. Yaa Rabbi yaa Allah duba mee akkamiin godhan. Allah. Maal ta'e duba maal ta'e maalitti hin beekamee waan inni ta'e aboo mee maal hin godhaaf. Maama gattaa'e bineensi jiru gattaa'e. Gattaa'e bineensi jiru. Gattaa'e gattaa'e. Ree bira dogolu. Ree bira dhiisi dhiisi. Maal ta'e dhiiroo? Maaltu ta'aa jira? Hoo kiniina haa dhugii dhintaa. Hoo dhugi kiniina.